Rahmatummaa kee sanaani nu milkeessi duniyaati. Ni'maa keetiin nu milkeessi kenna. Irratti haa dhufanii ustaaz. Bismillah jedhaani. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين نبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا رسول رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Nama waan dubbatu Rabbiin ittiin soqu Rabbi nu haa taasisu. Nama haasoo inni afaan isaatii bahe bitaa mirgan gorre ka Rabbitti ol yaa'u Rabbi nu haa taasisu. Zaata xuroytuu, arraba wasaka, qalbii shamtuu, ta maqoo Rabbii hin qabne, ta Qur'aana Rabbii hin qaraane, kottee masidatti hin deemne, ija Qur'aana hin laalle, onnee Rabbiif Rasuula Rabbii hin jaalanne, ta Qur'aana hin jaalanne, ta oduu mooyxitu, ta olola mooyxitu, ta baanaa mooyxitu, ta waan isiin galchine keessa galtee waan isii galchurraa shaagalamte Rabbi nurraa hin taasisini. Nama ifaajeen isaa Rabbitti ol yaatu Rabbi nu haa taasisu. Amma wayaa obboleeyyan keenna kabajamoota Islaamaa, wal dubbisutu dirqama keenna tahe, wal yaadachiisutu dirqama keenna tahe. Rabbii kennatu jalla wacalaa wal yaadachiisaa jedha. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ربي كيتها سيا جل وعلا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Duba iimaana kana Rabbi nutti haa kennu. Rabbiin kiyya yoo dubbatu, haasoyni isaa yoo gadi laalan, yoo gadi hubatan, nama shiinka. Yaadachiisi jedha Rabbi nabii kennaan alayhi salaatu wassalaam, yookaa yaadachiisi yaa nama Rabbi ilmii si harka kaahee hoo barsiisin jenne. Yaadachiifni saalihun likulli ahad, caaliman kaana aw jaahila, beekaa tahuu, wallaalaa tahuu, qabaataa tahuu, dhabaa tahuu, namni yaadachiifni maslahaa isaan qabne tokkollee hin jiru. Aayaa tanaan Rabbi nutti hime. Yoo ati yaadachiifte, yaadachiifni ati yaadachiiftu namni inni fayyadu, namni yaadachiisa keetitti fayyadamu mu'mina jedha Rabbi. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Dhuga hin yaaddahina, waan isin jettan namni marti haa fudhatu. Ammallee wayta waa yaadachiiftu, yaadachiisa keetii fi qeebaluuf qeebaluu dhabuu walitti hin hidhin. Qeebalamtuu qeebalamuu baattuu, ati hujii ittuma fifi, ittuma fufi. Badhaasni Rabbi irraa si gaya waan ta'eef. فذكر إن نفعت الذكرى أو لم تنفع. Yaadachiifni kee fayyaduu fayyaduu baatuu, itti fufi jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan battala tanatti, maqaama kanatti, ana dhabaa fi qabaataa kiyya, rakkataaf rakko bayaa kiyya, beelayaaf quufaa kiyya walitti na dhaame Rabbi hin beeyta. Ilmaan Aadam hore amaanaa walitti nu kenne Rabbi. Kabajamoonni obboleeyyan keennaa, dhiiras tahee shamarran, wayta biyya ambaa taa'ee waan qilleensi biyya isaa itti jiru quba qabu, ana nama biyya keessa jiru maaltu dhageettii na dhoogge jedhii of gaafadhu. Yaa nama horiin si bira jiru hoo, maa horooman qabdu ati? Horima bicha si bira jira, horooman qabdu. Ati namuma bichaadha, namooman qabdu. Namni nama tahee namooma qabu waan ollaan isaa itti jiru quba qaba. Maal hambise Oromoon gaafa inni biyya jiru? Firri foolata raammoo heexoo wal quba qaba jedha. Wayta ka bira jirurraa raammoon baatu, raammoo bayaa jirtu san raasaa dhaabatee quba qaba. Ma'anaan kanaa rakkoo walii quba qaba jechuu, cinqaa walii quba qaba jechuu. Jarri teenna kalee girgiraan walii hammaarte, kurree oyteetiin walii hammaarte, kooboon walii hammaarte, qunnaan walii hammaarte. Barri bayu akka sin salphifne, bishaan taru akka sin fudhanne, jaarsi kufaa ka'e akka sin abaarre. Ma'anaan kanaa barri hin baya, tizibtiin ammoo hin bayu. Rabbi biratti illee itti dhufta, nama biratti illee seenaan sitti ka'a. Waan taheef jecha, ardii Oromiyaa keessatti aanaa Daawwee Sarar, Daawwee Qaachan, miinjaleen lafa Oromiyaa gara bayaatiin oolaan gaala harkaa fixee, re'ee sa'a harkaa fixee, hoolaa harkaa fixee, harree fixee, duniyaan isaaniitu kanuma. Wanni isaan qaban hin beeytanii. Barri namatti taraa jira. Waan horii naan dubbatinii, nama naa dhaqqabii, dhaamsi anaa sitti dhufe. Yaa nama nama taatee namooma qabdu, yaa nama nama taatee namooma qabdu, lolee jira Rabbi. Nama qamadiin si harka jirtu mee gabbahii oorrumtu dur ilaali. Oorruu akka jirtu diilalla takkaa argite ati hin beekne. Rabbi oorrutti erge baran maran dhoyne keessaa dhahe. Lolee akkanaattu na bira jira jedhee hime Rabbi. Yoo firiin qamadii takka mana hin jirre, wanni kokkee tanatti gadi liqimsitu, birrii tuultee bira taa'uun kee hiika maalii qaba? Hiika maalii qaba? Yoo gaafa rakkoon jismii kan kee, lammii kan kee, nama akka keetii mudattu, bishaan afaanitti qicca, timnana isa dhooggite, kufnana isa dhooggite, akka harki biyyee isa hin qabanne isa baraarsite, wallaahi hawaasa barri hin dandeenye taataati. Haqan godhatu barri sitti dhufu, haqan godhatu rakkoon karaa ati baate bayu. Sihii rahmata qabu, sihii kiisii tee gabroota Rabbii waliin qabu, sihii qafoo kee gabroota Rabbii waliin qabu, sihii kontaala kee gabroota Rabbii waliin qabu, beeratee taburee dubartii waliin qabdu, ta oytee dubartii waliin qabdu, bilchaataan oytee seenellee firan waliin. Ati maal qabda? Niitii tante malee waan adda qabdu maal qabdaayu? Yaa akhi, namni niitii bichaa adda qaba. Sangaa sa'a firaan waliin qaba, harree firaan waliin qaba, farda firaan waliin qaba. Keessummaa yoo dhufte mana giddiin namarra buluu dandeetti, haqa keessaa qabdi waan ta'eef. Kanaaf jecha, yeroo ammaa wayita ummanni keenna alarraa lallabee, ijoolleen teenna dhiiraa dubaraan maaltu natti himama amma? Jaazaahumullahu khayra aljazaa, harka isaanii Rabbi haa kafalu. 1,600,000 ummata san bira naa haa buutu jedhanii walitti qaban. Akkasuma ilmaan teenna alarraa bilbilteen irratti, anatu nama horii qabeen beeyne malee, anatu nama horii dheessu tahe malee, anatu nama horii baqatu tahe malee, dirra kan kee gubbaa horiin kun achi nuu haa gayu naan jedhaa jiru. Jara na ogummaa tiyyaa miti, fiildii kiyyaa miti, ana jedhaa jira malee. Biyya Ameerikaa keessa obboleessi kiyya isteeta Siyaatilirraa Arab Abdulqaadir namni jedhamu isa kana gungumaa jira, maal taana jedhe. Akkasuma Denverirraa Jundii Kaayoo namni jedhamu isa kana gungumaa jira, obboleeyyan ofii waliin maal taana jedhanii. Namni keenna dhumee jira. Rabbii jiru homaan jiran. Erga Rabbii keennaati subhaanahu wa ta'aalaa isintu jira. Ijoolleen arjaan, ijoolleen yoo rakkoo nama ofii argite gadi hiikkattu, ba'da Rabbii aalamaatii jalla wa'alaa isintu jira. Harki keessan gadi hiikkate, kiisin teessan ummata kanaa faallaa garagalte taanaan, gaala du'ellee Rabbi hin jiraachisa. Ka hafe amma duumessi asirratti deebi'a. يقول صلى الله عليه وسلم ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. من في الأرض سنتو إسني. إنما يرحم الله من عباده الرحماء. كرب رحمتك قدوف قبروته فيرا ور رحمتك أبو جدا سيجت تهجديني ربين وان إني سيته كيكت بلما سيسين جيسي جرا ربيو كنا جيسي تكان أتشتي كان أستي نغر سيسي جدي ربين هوري أتنتي كنتي وأنفقوا مما لله الذي آتاكم. هوريكي يا كان بيرجرو كاسم بيرجرو مرامتي إراكنا أتنان جنان كني قالي كيغو تجرا وروانك يسبرها هابو أست الله إلما إلمو كيست على منتي هقابورت آخرت الله جنة كيتي وان بالما ناسنتي إجتي يا نغرسي سجد الربين وان إني سنجد قوتي أكا إني جالتو تتهيفي أكا أن جالتو تقبنا قول إجت الربين. كل الله يا عبد الله يكن لك كما تحب. أكا ربي جالتو تتهيف ربي هيدي أكا أتجالتو تربي سيتايا. كناف ركون سابدامتي ركون دوامامتي هنكاس ربي. نمني قافة سدي بيكا مجد أورمون قافة برا أكا أما كان قافة لولا أكا أما كان قافة إمالا بياني وللركتني قافة برا نما برت نياتمو نما ولي نياتا إسابرة قافة واللولا برو أرارم نجئت صوت نما الرب سمو يو والهمة اتفتنا ما الرب سمو برو أرارم نجئهم بفتا أكست بيكما ركون نما ساتلا لولي نما ساتلا بر اللي نما ساتلا قافة إملا وجدي مني ركتني إملتنا هنجلا ركوتنا همبانا جئ أفتنا مكأبه تاتا إملا سنمر قودممو نما جتا نما دربا قافنا بيكما. إذن سديتنا كيسة تأمك أبتي أركانو قبضو ما إني بيلا برا أولا خريفتين متي تراجرو لفترساسي لغا قويسي أنا أكا اسم مرتي أرجتنت كهورين إنوين أجا إلما نما أوباسا جرسن إسا نمودة كان تويو هركانو قبا وانت هفجتش كيسا في ألا أبوليين كين كيسا في ألا أبوليين كين هرمانا كيسا اتفوفا جنة وني إسر رب جتن أجيتيها أرجت بإذن الله الكريم. أما ست ما سنفك وجولين نمني كرم جرو كره الدور جو ماجرا يا صدرا يا فان اللي جتو. أما وجولين كويتي وجولين بالي الدمتي جتو كويتين كيس ور جيران بري مليون تكوفي كم إبا جهافي إبا ترو أرجومني دعائين وقد آيسين جيران تلك أقول دان جتو. هركي وجولين كويتي تولد نجيران. يو كان جدو نانياتشيفته na obaafte jechuu miti. Ee na nyaachifte na obaafte nama achii qabnaa na beeyti. Nama achii qabnaa na beeyti. Ka warri na beeku hojjaa kiyya gabaabaa kanallee dheeraa godhee itti na himaa jira. Funyaan kiyya fungallee qottollaa godhee itti na himaa jira. Malkii kiyya gurraachallee diimaa isaa itti himaa jira. Yaa Rabbi lakal hamd. Ilmaan akkasii achii qabna. Ijoollee seenaa namaa tolchitu. Ka duniyaa akhiratti seenaan isin tole Rabbi isin haa taasisu. Ilmaan ardaa Kuwaitiin keessatti kana dalayte jettan kuni gaaf durii gumiin dhimma islaamaa akka caalamaatitti gargaarsa gaafate duniyaan ilmaan sun dalayte waan hagana hin jedhamne waan hagana hin jedhamne tokko mucaan kenna ijoollee arsiiti rabbiin kiyya maqaa namaa kana na dagachiisa amma na harkaa badee jira inni nu of beeka amma yookaan asirrattuu maqaa ofii ergaa hafuurri keessan haa urgaahu bi'iznillaahi ilkariimi homa rakkoo tahee gamadatti rabbi isinirraa haa deebisu wanni rabbi hidhe hin hiikkattu rakkoo teessan harki rabbii haa hiiku rakkoon teessan gideen teessan cinqaan keessan wanni isin yaachisu godaannan galle haa godaanu iznii rabbiiti godaannan galle iznii rabbiitiin akkan galletti haa godaanu waan harka keessanitti gamu waan qalbii keessanitti gamu waan arraba keessanitti gamu waan ilmaa ilmotti gamu waan dhiirsa keetitti gamu waan niitii teetitti gamu waan warran fuudhin hin heerumin hamilee teetitti gamu godaannan galle rabbi haa godaansu. Rabbi isin wajjiin haa jiraatu. Hafuurri keessan haa urgaahu. Warri lafaallee isin haa jaalatu. Warri sama'iillee isin haa jaalatu. Ujoollee Rabbi sama'ii jaalatee Jibriilitti himee, Jibriili warra samaawaataatitti himi jedhee, warri samaawaataallee jaalaltee, jaalalti fuudhamtee lafa isaa kaayamte Rabbi isin haa taasisu. Irra fokkataan namaa nama namni sharrii isaa sodaadhaaf isa kabaju. Nama akkasiitii miti. Nama iimaana keetiif, taqwaa keetiif, arjummaa fi rahmata keetiif namooma ati qabduuf si kabajan Rabbi si haa taasisu. Wayyooma Rabbi isinii haa muru maal kajeelte Takkitti fadhal. wanni isinitti ammallee mucaa Haji Waliyyii faan beektanii Rabbi isaanii haa araaramu. Achi jarrillee Ingiliiz jirti. Ingiliiz irraa nama hedduu ta'anii wal gurmeessanii kara birrii 300,000 hin ergina. Abbaa kiyyaallee akka Rabbi araaramu, ka jiran ammootu akka Rabbi umrii dheeressu. Sanillee du'aa'ii akkasiin deeffatanii bakka tokko lamaa miti dhabuu Afrikaa irraa akkuma isin jettan kana biyya Ameerikaa irraa. Akkasuma waan hin qabne 50n 100n kennu lakkoofsa hin qabu maraa walitti qabanii kabajamoota ammas itti obboleeyyan gurguranii. keennaatii fi abboota keenna ka akka Sheek Waliyyii Aloo Allah yarhamu, ka akka Sheek Sa'id Abubakar Allah yarhamu, ka akka Abdul Jabbar, ka akka Haji Zubeyri abbaa rakkoo tanaati. Haji Zubeyri tanatti Rabbi isa wakkale. Kitaabni inni dhaabatee ambatti hime tokkollee hin jiru. Warri dalloo sabroo maal dubbataa jira? Haji Zubeyri yaadate masjida inni ijaaree karatti hafe jedhe. Gaafa du'allee hin dubbatan, ammallee dubbatanii kamsaa boruu kanan wajji deemaa naan jedhanii rakkoo hamilee wahiitu bira na hambise. Saganteeffadha, hojiin guddaan durana jira, itti deemnaa jedheeni. Akkasuma mahandisa keenna guddaa Haji Abdul Jabbaari, dhiira hagam Rabbi nurraa guurate. Obboleessa keenna abbaa masaakiinaa Haji Hasanoo Hasan Muhammad magaalaa Roobee keessatti ka malkii isaallee Rabbi bareechisee, dhaabata isaallee Rabbi bareechise. Rabbiin kiyya jannata ofii isaanii haa kennu mara isaaniitiif uyyuu. Obboleessi keenna Haji Hasan kun sagalee tantee tana Rabbii keeti jedhiiti waraabi, osoo sagaleen sin kannaafanne xaaxaa fi baasiin kulliin anarra jira jedhee waggaa 15 ol na kadhate. Osoo akkasitti na gaafatu daara aakiraa gale. Rabbiin kiyya jannata ofiitiin isaan haa shallamu. Kalqii gugurdaa Rabbi nurraa galche. Ilma keenna, obboleessa keenna, ilma abbaa keenna Haajii Waliyyee, ishee Waliyyee Aloodha, jannata ofiitiin duniyaa fi akhiratti illee Rabbi si haa badhaasu. Hikmaa Rabbi si haa waffaqu. Qopheessee Warra isa wajjin jiru. Salphinna malee, saankii malee Rabbi ofiin si haa gayu. Nama sheeka nu dagachiisu Rabbi si haa taasisu. Wanni adda si hallanyeesseef laali, keessatti keessatti gadi laali. Hedduun namaa ilma sareen isa caalu dhalee da'otti dhiisee biraa deeme. Urwaa ilma Zubeyrii waan jedhu. Urwatu ibnu Zubeyr ibnu Awwaam radiyallahu ta'ala an waan jedhu, Urwaan darasaa Aishaati. إذا فاض المال فيضا ومطر المطر قيضا وكان الولد غيظا، فكان أن يربي جرو الكلب خيرا له من أن يربي ولد الصلب jedhe. Yoo roobni kirfaffuu malee, titiifuu malee muraada guutuu dide, yoo duniyaan gadi duudee nama kalee horiin isa biratti hin himamne mara harka seene, yoo ilmi ofii dhalan lolaniin faallaa ay deebi'ee namaan lole, ilma dhalee qaba jedhee bira taa'uu irra xuuxullaa saree da'otti guddifachuutu isaa caala jedhe. Gadaa sareen, xuuxullaan saree ilma namaa caalutu dhufaa jira. Dhufe ammoo keessa jirra akka biyya tokko tokkootitti, hubadhaa laala. Ilma akkasii Rabbi sin taasisini. Ilma gurra nutti godhu, ilma maqaa nutti godhu Rabbi si haa taasisu. Kana jenna kabajamoota obboleeyyan keenna biyya Ingiliz keessatti, biyya Ingilaandii keessatti, warra gaafa biyya san lama an dhufeef wal agarreef wal arguu dhabnellee maqaan keessan haa fagaatu. Marcumaa karaamaa Rabbi isin jala haa kaayu. Ilmaan teenna ilmaan Harariittu achi jira. Oo'itu warra diinaa Rabbiitiif oo'u. Warra makiinaa ofii wayita kullii fidee nu jala dhaabu. Ilmaan Arsiittu achi jira. Warra Rabbii jecha nu jaalatu, ka Rabbii jecha wal jaalannuun maqaaf maqaaman Rabbi isin haa gayu. Maqaan isin haa fagaatu. Darajaa keessan Rabbi ol haa fuudhu. Akkasuma kabajamoota obboleeyya keenna biyya Ameerikaa keessatti, Isteetota kullii keessatti, bakka arrabni kiyya dhaqqabuu dadhabe, bakka aqliin tiyya geette kullii Rabbi jala naa haa dhaqu. Yaa Rabbi naa dhagahi. Yaa Rabbi naa dhagahi, muraada isaanii naa guuti. Tokkocha kiyya hoo. Eennuuf eennuun jedhee heddu ka beeku maqaa dhahi yoo isin naan jettu heddu ka dagadhe jira, komii keessa gala jedhee of qabe. Ardii Minisootaa keessatti ilmaan masjida Bilaalii, ilmaan masjida Tawfiiq, ilmaan masjida Tawxiid, a'immaa masaajida lachuu, masaajida Kurfaa fi masaajida gugurdaa, masjida qadiimaa fi masjida Jinfuu kanaa kullii keessatti Bilaaliin keessaa Shee Abdusalaamii yaadadha. Tawfiiqiin keessaa Naasirii fi Shee Bashiirin yaadadha. Tawhiidiin keessaa Sheek Kamaalii fi Sheek Abdurrahiimin yaadadha. Akaabira ijoollee tana jala taa'u yaadadha. Boordii masjidaa yaadadha. Eh? Boordii masjidaa ka akka ijoollee dirdhawaa Caarif Yuusuf Allahu Akbar. Abdallee yaadadha. Abubakarii yaadadha. Obboleessa kenna ilma kaayoo yaadadha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhiira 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 tartiiba ilma namaa guutuu qabdu. Dhiira tartiiba ilma namaa guutuu qabdu. Wayaa obboleessa kiyya ilma kaayoo kaayoon si haa qajeeltu ijoollee asaasa ijoollee arsii lixaa akkamitti si dagadhe maqaa kan kee ammatti naa dhufuu dhabe osoo shaashaa kana dura ka'e amma naa dhufa maqaan maqaan isin haa fagaatu isin mara maqaan haa fagaatu isin mara maqaan haa fagaatu manguddoota kenna yaadadha masjida tawfiiqii keessaa nan mul'atanii tawhiidii fi bilaaliin keessaa nan mul'atanii dubartii teenna yaadadha abboo. Eh? Wallaahi billaahi. Lammii lammii jettee maqaa baafattee lammii lammii. Dubartii teenna dubartii Oromoo Islaamaati. Achitti Rabbi walitti qabe. Dhiirriin Oromoo ka battala sanitti Rabbi walitti qabe Islaamaa kiristaanaan gamtoomanii doofummaa balaaleffatan. Gabrummaa balaaleffatan. Ilmaan akkasii kulli Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Jaalala walii Rabbi isinii haa kennu. Tokkochummaa Rabbi isinii haa kennu. Jaalala walii Rabbi isinii haa kennu. Tokkochummaa Rabbi isinii haa kennu. Isinii wal jaalate guututti Rabbi isin haa jaalatu. Maqaaf maqaamaan Rabbi isin haa gayu. Isin qeeqanna. Isin faana jirra. Wayta biraallee itti deebinee ni haasoyna. Horii keessan osoo shilingiin sumunni keessaan buune daaraa daara baasuuf bakka san dhaqee beelayaa beela baasuuf dheebotaa dheebuu baasuuf, ka kufe ol qabuuf, ta dhaltee ulmaa ciiftu ta achitti barri alanshu, ka umriin manatti hambise ka achitti barri alanshu.